Akkam jirtu barattoonni fi maatiin daa'immoo ani barisaas caalaa baban jedhama. Kan isiniif qabadee dhufe baayolojii kutaa sagalaffaa introduction to biologyidha. Viidiyoo kan koo amma keessatti immoo har'a keessatti maal isiniif qabadee dhufe general laboratory safety rule. Laboratory keessatti of eeggannoon isin gochuun irra jiraatu maali? As a biologist laboratory tools laboratory keessatti qorannoo garaagaraa yeroo geggeessinu of eeggannoo akkamii gochuutu irra jiraata kan jedhu safety rules of laboratory wajjin ilaalla jechuudha. Isheen tokkoffaa maal jetti? General laboratory safety rule. Isheen tokkoffaa maal jetti? Following the instructions. Agartay laboratory keessatti fayyadamuudhaaf yeroo yaaddan yeroo hunda kan sammuu isin dhufuu qabaatu maali? Following the instructions. Ajajoota godha jabda hundumaa follow gochuun irra jiraatu nurra. First, second, then akkas agartanii jalqaba akkana godhi, itti aansee akkana godhi, itti aansee akkana godhi kan jedhamu ajajoonni achi keessa jiran jiru. Ajajoota sana bira darbuun gonkumaa hin danda'amu. Tokkoffaa switch off light kee ibsi. Itti aansee akkas godhi. Itti aansee akkas godhi kan isin jedhu jira. Isa sana hordoftee isa jalqaba godhi jedhamu sana isa lammaffaatti yoo dabarte daameejii garaagaraa geessuu dandeessa waan ta'eedhaaf it is critical to read what? Read and listen the laboratory procedures and be familiar with all the steps from start to finish. Agartanii inni irraanfatin yeroo jalqabaadhaaf laboratory keessatti qaxaramtee yeroo galtu duraa duuba isaa dubbisuu kan irraanfatin yookaan immoo dhaggeeffachuu nama sitti immoo jiraate dhaggeeffata sanaan booda eegale faamiliyaar godhe sammuutti qabadhu. Ammas kitaaba jalqaba maalan godhattee kitaaba banuu osoo hin taane sammuutti qabadhu. Jalqaba kanan godhaa itti aansee kanan godhaa itti aansee kanan godhaa from the beginning from the start to what finish jalqaba haga xumuraa kan jiru sammuutti qabachuuf yaali. So follow the instruction isa tokko baay'ee lammaffaa maal jedhee knowing the location of the safety equipment. Meeshaawwan kee eessa akka keessa hin irraanfatin. Where is the microscope? Where is the chemicals? Where is the dissecting kit? Where is the balance? Agartanii eessa akka jiran meeshaalee kee eessa akka kaawwan sammuutti qaba hin irraanfatin. Microscope eessa jira barbaaddee argachuun sirra jiraatu. Dissecting kitiin eessa akka jiru barbaaddee meeshaa olii gad dhuftee argachuun eessa akka keessa sammuutti qabadhu hin irraanfatin. Knowing the location of the safety. It is mandatory to have a fire extinguishers and first aid kit ready in the laboratory. Readily in the laboratory. Agartanii fire extinguishers akka carraa osoo balaan ibidda uumame waan itti ibidda sana dhaamsattu bakka jiru hin irraanfatin tasa uumamuu danda'a dhattee achi ibidda kee fuutee maal gootu ittiin dhaamsatta fire extinguisher kee badda ittiin dhaamfatta. Inni lammaffaa maal first aid kit osoo akka carraa asiirri si gubee harki guggubate first aid kee fayyadamtee ofirraa dhaabuu dandeessa. Osoo waan ta'e si mure first aid bakka jiruu fi fire extinguisher kee bakka jiru. Walumaa galatti meeshaalee laboratorii fayyadamtu eessa akka jiraatan hin irraanfatin. Inni lammaffaan dressing of the laboratory. Agartanii uffannaan laboratorii keessatti yoo galtan uffata addaa kan laboratorii sana fayyada uffachuu sirra jiraata. Malee surree ittiin uffatteedha. Kan suufii itti uffatte jiinsii keetti laaxalaat jettee tishertii akkuma uffatte laaxalaat jettee dareen galinii laboratorii keessan galinii. Maaliif baalaansii kennamuu danda'a. It is important to wear protective clothes. Agartanii uffatoota balaa garaagaraa irraa sirra ittisan uffadhu. Including what? The laboratory coat. Uffata kootii laboratorii keessatti uffatamu uffadhu. Safety goggles or glove. Harka keetti gwaantii godhachuu hin irraanfatin. Hearing aid protection. Kan gurra keetti waan godhatamu kana isa gurra keetti long pants. Surreen ati uffattu surree dheeraa malee qumxaa uffattee akkas jettaa laboratorii keessatti hin galamu. A long sleeve shirt. Shirtoonni uffatan harka kee guutuu malee shirtii akka ani uffadhee kana shirtii harka citaa uffattee laboratorii keessa galuun hin danda'amu. And leather shoes. Kopheen ati godhattu kophee gogaarraa hojjetame malee siliipparii ishee laaxalaatu jettu godhattee ergandoo godhattee akkas jechaa galuun hin danda'amu. Maaliif odoo tasa akkas jettu keemikaala tokko dhiittee lafaan buusuu dandeessa. Keemikaalli lafatti yoo dhangala'e tasa miila keessi goguu danda'a. Kanaaf gogaan immoo dandeettii waa dandamachuu qabaata waan ta'eef kophee gogaarraa hojjetame uffadhu. Fully cover your teeth. Fuula kee guutumaan godhi of haguugi. Maaliif bifa aaraatiin keemikaalli ija keetti si faca'uu danda'a. Kanaaf waan ta'eef maal godhi fuula kee of haguugi siin jedhee jira. No sandals. Sandalsii garuu uffachuun hin danda'amu jechuudha. Inni afuraffaa maalni? Never eat or drink in the laboratory. Laboratorii keessatti waan kamiyyuu haa ta'u nyaachuunis dhuguunis gonkumaa hin danda'amu. Never nyaachuunis dhuguunis hin danda'amu. Kana jechuun maal jechuudha? It is forbidden or it is forbidden to store foods or beverages in the same refrigerator that contains the experimental chemicals and
culture. Laaboraatoorii keessatti riifreejarii laaboraatoorii keessa jiru sana keessatti ispeesimaniin as jira. Kaalcharii baakteeriyaa as keessa jirtu asitti immoo nyaata keewwatteera. Asitti immoo biiraa jala godhatteerti kun hin danda'amu. Maaliif? Achi keessatti kontaamineeshiniin gara garaa jiraachuu danda'a. Keemikaala wal tuquu danda'an ta'eef nyaataa fi dhugaatii kee gara garaaf riifreejareetera ta'e laaboraatoorii keessa jiru keessatti wajjin fayyadamuun gonkumaa hin danda'amu. Dhandhamachuunis hin danda'amu. Nyaachuun nyaata kee fudhattee deemtee laaboraatoorii keessatti nyaachuu hin danda'amu. Achi gadi bahee uffata uffatte hunduma isaa achuma keessatti ofirraa bulqitee harka kee dhiqattee kecha baatee alatti nyaachuu ni dandeessa malee achi keessatti nyaatamus dhugamus. Isheen gaafa shanaffaan maal miti? Never taste or sniff chemical. Keemikaalota achi keessa jiran dhandhamachuun beekoo wanni kun sukkaara moo soogiddeedha godhee arraba keessa irraamu. Akkasumas immoo inni kun maal inni itti fuunfachuunis hin danda'amu gonkumaa. Fuunfachuun dhandhamuun waan akkasii gonkumaa hin danda'amu. Isheen kan jaaffaa maal? Act responsibly in the laboratory. Laaboraatoorii keessatti eegalteen booda itti gaafatamummaa guddaadhaan dhaabbadhu. Balaa uumamuu danda'a jedhiiti yeroo hunda shakkiidhaan dhaabbadhu. Maal isin jedhe? Never randomly mix. Never randomly mix chemicals to see what happens. Agartani maaltu uumamuu danda'a laata jettee keemikaalota zim jettee ol fuutee keemikaala walitti hin dabalinii. Maal malee instructionii jalqaba follow godhi jedhamteertaaf isteeppii sanaan malee maal ta'uu danda'a laata inni jedhu walitti makeettee dirgim gootee ittiin makiin balaa uumuu dandeessa. Itti gaafatamummaan sitti dhagahamuu danda'a. Qabaata. Balaan uumamuu danda'ama jedhee yeroo hundaa miira itti gaafatamummaa sitti dhagahamu jechaa jira. It may result an explosion. Agar dhohiinsa uumuu danda'a. Ibidda uumuu danda'a. Or release of toxic gases. Gaasii summaawaa sitti ol gadhiisuu danda'a waan ta'eedhaaf yookaan dhohiinsi uumuu danda'a yookiin ibiddi uumuu danda'a yookiin gaasii summaawaa qilleensatti gadhiisuu dandeessa waan ta'eef carelessly yookaan randomly bifa akkasumas jettee keemikaala instructionii tokko malee waanuma argatte kaaniif kana walitti naquun mix gochuun hin danda'amu. So act as a responsibly in the laboratory keessatti itti gaafatamummaa guddaan sitti dhagahamu si jechaa jira. Isa shanaffaa torbaffaan maal jedhu? Cleaning the environment. Agartee naannoo kee cleaning the environment area in the laboratory and storing the waste properly. Agartee laboratory kee guutumaan properly qulqulleeffadhu. Egaa qulqulleeffattee booddee meeshaatti xuraawaa achi keessaa bahee immoo botona tokkotti cimifadhu malee isa itti qulqulleeffattu sana isin itti darbate keemikaala of harkaa qaba daa'imni tokko dhaqee harkaan qabatee funyaanitti of darbate nyaate lubbuu namaa balleessitee jechuudha. Kanaaf laaboraatoorii kee sirriitti properly qulqulleessee booda xuraawaa sana immoo bakka tokkotti yookiin immoo waste disposal yoo qabaatte dhangala'aa bakka itti dhabamsiifama dhangala'aa yoo qabaatte bakka itti gubde yoo qabaatte gadi baasi gubi yookaan awwaali malee akkuma agarteetti hin darbatiin xuraawaa laaboraatoorii keessaa ba'u. Maaliif qilleensa faaluu danda'a, biyyoo faaluu danda'a, bishaan faaluu danda'a waan ta'eedhaaf every laboratory session should begin and end with your class where chemical and laboratory equipment clean and store properly. Agartanii kan eegalus kan xumuramus equipmentoota kee qulqulleessuurraa eegaltaa equipmentii meeshaalee fayyadamte qulqulleessitee xumurtaa jechuudha. Malee lafaa kaatee akkuma achirraa buustee itti fayyadamuunis hin danda'amu. Akkuma itti fayyadamtee moroonni kee gattees deemuun hin danda'amu. Isa kanaaf itti fayyadamii jalqabas qulqulleessitaa eega fitteen boodas qulqulleessuu sirra jiraata jechuudha. Inni saddeettaffaan maal jedhee handling chemicals properly. Keemikaalota fayyadamtu immoo sirnaan qabattu sirnaan itti fayyadami. Maal isin jechaa jira? Wear a disposable respiratory masks when handle chemicals that are toxic. Agartee keemikaalonni tokko tokko summaawaa ta'uu danda'u waan ta'eedhaaf disposal respiratory or mask afaan kee irratti waan ta'e godhu malee akkasumatti funyaan hin uffatin keemikaalota olii gadi ofiin. Never allow laboratory chemicals to contact your bare skin. Gogaa kee akkasi tuqu tasa hin eeyyaminii. Dogongortee akka gogaa keetiin keemikaala qabateen maaliif so you need to wear a glove jechuudha. Harka kee irratti gwaantii godhachuudhaan gwaantiin godhatee keemikaala tokko iyyuu harkaan tuqu hin yaaliinii. Kana jechuun maal jechuudha? Handling chemicals properly jechuun maal jechuudha? Never allow laboratory chemical to contact your skin. Gogaa akka akkasi tuqan hin eeyyamin jechaa jira. Jechuun isa galaffaan maaliidha? Knowing what to do with laboratory accident. Agartanii balaan akka laboratory keessatti akka carraa yoo uumame maal akka gochuu sirra jiraatu beeki. Akka carraa if someone burn agartaa akka carraa ta'e too laboratory keessatti osoo uumamtu osoo fayyadamaa jirtu nama tokko keemikaala harka isaa tuqe harka isaa gube soo maal goota? Kana sammuutti beekuu qabaata. Akka carraa yoo keemikaalli namarratti bu'ee yoo balaan akkana uumame kana hin godha kan jedhu sammuu keetti qabaadhu. Fakkeenyaaf
if someone burn or if he exposed to the chemical agartan yoo chemical tuqeetoo harkisaa gubate immediately yeruma sana flood the burned area with the cold tap water for the several minutes agartanii bishaan tap water jedhamu kanaan yeroo dheeraadhaaf maal godhi qulqulleessii fi burned area with cold tap water for the several minutes agartanii bishaan itti dhangalaase yeroo dheeraa daqiiqaa muraasa yoo maal ta'e yoo keemikaal irra bu'ee siin jecha jedhanii raappatin now what to do in the laboratory when the accident happen siin jecha gaafi kurnaffaan maal jedha steppii walii of eeggannoo kurnaffaanii all laboratory personnel should place emphasis on the safety and chemical hygiene at all times. Hojjettoonni laaboraatoorii keessatti hojjetan hundumti isaaniitu keemikaala kana sirnaan kaawwachuu yookiin immoo qulqullina isaa sirriitti of eeggachuu akka hin irraanfanne. Kana jechuun maal jechuudha? Never leave containers of chemicals open. Keemikaalota keemikaalota keessa kaawwatu sana banaa hin dhiisinii gonkumaa. Egaa hamma barbaadu keessa fudhattee booda immediately dafii cufi. Container kee dafii cufi malee banaa isaa akkasumatti gattee hin deeminii. All the containers must have appropriate labels. Agartanii keemikaalonni hundumti isaaniitu maqaan irratti barraa'ee jira. This is an acid, base, strong acid, strong base, ammonia, hydroxide, hydrochloric acid, sulfuric acid, the salt ምናምን level kan ta'e irra jiraachuutu irra qabaata malee asiididha moo beeziidha moo kan jedhu yoo beekuu baatte maal akka ta'e fayyadamuus hin dandeessu itti fayyadamu. So level kan ta'e jiraachuu qabaatu isa dirqama qaba jechuudha. Unable chemicals should never be used. Agartanii keemikaalonni fayyadamuudhaaf hin danda'amne fayyadamuudhaaf hin yaalii siin jechaa jira jechuudha. This is all about today's class. Mee gaafii keessa dibarman gadi kana ilaalu. Let's review question. Gaafii tokkoffaa maal jedha? What you should do if someone burned or if he exposed to chemical. Namni tokko osoo gubate burned or chemical exposed to chemical osoo chemical irratti dhangalee maal goota? A switching of the electric power. Dhaqee qotaarii dhaamsaa. Agartee kan harka isaa gubee chemical dhaqee qotaarii dhaamsitee dhiistee namicha sana waan itti fayyadu hin jiru. Lammaffaa maal jedhe? Calling to the ambulance. Ambulance ittaan bilbiladhaa. Sadaffaa maal jedhe? Flood the burned area with the cold tap water for the several minutes. Eeyyeen. Maal jedha? Trying to add another chemical. Keemikaalota biraa itti naquudhaaf yoo asidii gubeera ta'e beeziin itti naqaa. Yoo beeziin gubeera ta'e asidiin itti naqaa yookiin bishaan itti dhangalaa. So deebisanii maal taate caataa jechuudha. Lammaffaa maal jedha? One of the following is allowed in the laboratory. Which one? Kan armaan gadii keessaa laaboraatoorii keessatti kan eeyyamameedha. Maal gochuutu eeyyamaman laaboraatoorii keessatti? Maal jedha? Store foods or beverages in the same refrigerator. Keemikaalota gara garaa wajjiniin refrigeratorii laaboraatoorii keessa jiru keessa kaawwachuu kun hin eeyyamamu. Lammaffaa maal jedhe? Leave the containers of the chemicals open. Agartanii konteenaroota keemikaala of keessatti qabaatan laaboraatoorii keessatti argaman banaa dhiisuu kun sirriitti hin danda'amu. Siin maal jedha? Read and listen the laboratory procedures. Agartanii raadiyoo laaboraatoorii keessa jiru dubbisuu fi dhaggeeffachuu. Maal jedha? Allow the laboratory chemicals to contact your bare skin. Keemikaalota laaboraatoorii keessa jiran gogaa keenya akka sun tuqaniif harka kee duwwaa qaqqabuu jedha innis hin taane. Kanaaf deebii maal ta'a jechuudha? Caataa jechuudha. Sadaffaa maal jedha? One of the following is not dressing for the laboratory. Kan armaan gadii keessaa laaboraatoorii keessatti uffachuudhaaf kan hin danda'amne kan eeyyamame isa kam? A wearing the safety goggles. Safety goggles uffachuu eeyyeen kun eeyyamamaadha. B maal jedha? Glove harkatti gilaavii garaagaraa uffachuun kan eeyyamameedha. G maal jedha? Hearing protection. Gurratti illee waan gurra keenyatti akka hin ta'e gochuu. C maal jedha? Wearing earphone. Agartanii laaboraatoorii keessatti keemikaalota naqaa jirta garuu earphone gurra keeratti dhaggeeffattee keewwattee yookaan sirba dhaggeeffachaa yookiin wanta garaagaraa dhaggeeffachaa keemikaalota laaboraatoorii jechuun danda'amu. So wearing earphone is not allowed. The fourth and the only question is handling a chemical properly. Means handling a chemical properly jechuun maal jechuudha? Handling a chemical properly jechuun handling chemicals properly jechuun maal jechuudha? Nuun jechaa jira. A never randomly mix chemicals jechuudha.
keemikaalota asii kennaman randomly mix hin godhin jechuudha miti. B. Read and listen the laboratory procedure. Kunis miti. C maal jedha? Never allow laboratory chemicals to contact your bare skin. Keemikaalota achi keessa jiran harka duwwaa kee tuquudhaaf hin yaaliini. Kana jechuun maal jechuudha? Handling chemicals properly jechuudha. So deebiin kam ta'a? Isa kana ta'a jechaa ta'a jedha maal jedha? All containers must have appropriate labels. Kun jechuun miti kanaaf handling chemicals properly jechuun maal jechuudha? Never allow laboratory chemicals to contact your bare skin jechuudha. Viidiyoon har'aaf keessatti qabadhee dhufe kana fakkaata walumaa galatti viidiyoo itti aanutti nama walitti dhufunutti nagaatti nu tura nagaatti.